Tani. Sekali lagi saya tengok. Tambahkan. Di sini, you guys are true men show kan. Saya tu lama. Cepi kena. Korang lengkap pun cepi kena. Ya, tani orang sikit sini. Harga true men show kan. Tuh, kita berkena istana cura. Wari manati hafa nijiran mo. Wari fabu iyo ta gara gara, magalo ta gara gara ti nordo fajir tani. Bakka bulukus, bakka namutus wara jir tani. Nagaan waka yon ma kesa ni fajir tu. Uyar na sa gale waka yon ni tini. Agenya, wari magala ka jir tani. Wari mana mana kesa jir tani. Wari fire blessing kesa ni tina na. Wari kani mo mati danis, mumfa danis. Wari jinta ati macafu kesa. Wanggil lepas bukan nadi demi afur, banati sekaliwa kiyo kerana makana kebab sendiri ada jinik nagi negara nuwa kiyo foto. Amin. In the eyes of the storm, your men control the river. Fernan jaga betoko. Hal hundu makin sedih, your men control. You alone God, ko aki si nuwa ko, you are in control. Anafi hal hundu makin sedih, wa kiyo abang kenya. Kalau tuan kekesu, karena makana akhirat ini masih mengajar awak yang kuda kena tifan. Macam apa kesan ini? Wanggil Lukas bukan ada demi apa bermana dah. Selalu mikirnya untuk misalnya orang ada demi kesu. Kalau wanggil Lukas bukan ada demi apa. So demi jam apa kita misal dedit kena untuk misalnya. Aci kesan itu kedua misal dan pertama apa kita misal jauh untuk misal. Makayoni pada jenis kerana jangan kamna, maka aku fikir Yesus Kristus ini akan kena jatuh. Karena bodi Yesus, aku bersa aku tak mampu dikasih. Karena bodi Yesus, ia mungkin ni wajib turu, wah ekotif. Ia mungkin ni wajib turu, wah ekotif. Seram se, macam apa terak terafi. Macam farfanna ke seti kan cahaya menghuntuma, hundi nora wadamu akjeru, kanem isinti me, kuno isakana saninger. Ergasi macam apa hawatanif samu sani ebsevi, amin. Mekan ribuka jadah. Ergasi macam apa hawatanif samu sani ebsevi. Ya wakayo, macafah kanu batu, sammukona ilsi. Ya wakayo, jubbiya kanu batu, sammukona bani. Matadurai, sammukona bani jubbiya kanu batu. Jat berarti kebab si sagade wakayo, sinyojit nirmada, nengkaran. Ati umawan undum ati gofta. Garbici ke Daniel. Wa kayyo yeros. Kutabar ota singgit dara ajada. Ati yeros kutabar ota singgit dara. Motota musifta. Motumar rasin gofta. Ati wan undum ati nisa. Karena makan ayam kayu atau kesekalan. Luka botol nikah, kerjaman nikah, gofta Yesus itu lebih ke nagaani. Sebab ia adisani cakkan mutef kerabat nanti debiani. Isani nanti jaja besi. Isani tidur pati. Karangka jelas isani tegar sini. Karena makan tidur. Karena makanan lebih kenyang tidak berat. Karena makanan lebih karakter untuk sama sama tidak berat. Iga phone rakam mandi. Ergam berakar kenyang mufin. Gofta Yesus fikir ini nurati modal dan tidak berat. Maka gofta Yesus ini. Amin. Perbandar bi orang turut ambil itu. Enak sebab mana turut. Perbandar bi Yohanes di zaman Yesus lagi.
Ulaskenya kegari timbar sisi. Wahai Yesus Kristus mana cufa kesenti mulutusa. Mana cufa ma bal balat cufa ma soda. Mana cufa ma bal balat cufa ma soda. Gartokon. Gama kani limo misranjo Yesus doa kira. Yesus doa kira nagaani mana cufa cune istanfe. Lukan kesi tahu nesabve, karabal mana cuka ma, karam mana cuka ma, guftar lepen cuka ma, yare cuka ma ti, senusa. Enyu yu guftar kan itu so akan dende. Kesan gitu dapat cusatin, nagaan sini fakau jadi cusatin, warna segera misalnya jodoh agan di jonjang kan teroni lupa tu terbentar pada kengir. Galgalan buaya Kristus doa ke Iwan deh Lukas ikan nama kan mo, kita boleh jadi tu dekisan. Lukas mo di dalamnya, bukan di dalamnya fukana, kerjawab sini kau jinak lumer bani, ikan nama kan. Anak orang nanti kau dah beri betul dan disu. Lukas boleh jadi tu dekisan itu, apa cahaya ini galgalah, segalgalah dia kan itu seni ini bintura, wang biaya dia itu kau tutur ini, jadi mana nanti. Ini mo jangan tu kau tutur jangan pun mo, waktu Yesu sih, sana mo agani usah galik seraju, garu. Abdi kita tadi, syakkaniya desaniti, harap berak hari abda abdi kita na gara emahus gara gani desaniti dewi itu juru. Isani itu nak kehidupan Yesus, isani itu muda Yesus. Jadi itu aci nu dewi sih, nu tuh muda kan. Karena masa itu berkon Yesus Kristus akan dua kali, itu sendiri. Petrus, goftar itu muda kan. Kau mahu disodang kali, yo tu kodok ko segala misrajo namanya dia perlu tu beli. Namun segala misrajo agi konsenan ijam harta tak kira. Orang sebaya itu ada jam. Namun wana kasih si tega pada ni, fura cuci tebu rok ini mula sudah tua. Anak malu nama misrajo pun jaga kat beli tesis. Kesu mana nama buku baca bu, nama yang dua kau nanti seni itu akas tu si tega nanti. Malay news itu jangan itu puni nama hamba nama Yesus juga. Jangan itu puni orang buta news itu buta orang yang baru datang ke Kristus tu akhir. Awalnya dua kan ada gani. Ofi itu figurnya awalnya cik esen tadi dua tahun sahaja. Asgapa galak-galak ni mo one word ni dek Kristus tu aman tiada. Anggap pun ada kota manusia beran mo be. Isan mula kani, laki nam cikun ini, buiasa terfaktinan ka aja ni, wo disentuhin. Melom tu kanu kene, dosan ekspan na, dah kawala saya dan ilom tu tar ekstajum. Utusan kala bukan ini, Yesus gambar doa kau wo lontol ni, isakan nasudan kan kaya orang dah foto lu buat apa nak kani? Injuru nam cia wo ane dua leder, kota mana? Malam aku udah kena nafi, malam aku udah segera na, apa kisah gambar na? Udung jodoh kota kamban. Mau dicerna lagi eksen kampanye sih na, orang pun garu eksen tak kampanye, korik cerna ni. Karena api, akmit di akasan warna bertuah kena tiye fatal, dia warna bertuah. Warna bertuah tu ufefu direpa saja nama moja ni. Karena api amatra kes juru karato pun, Yesus tu agaknya na, isam sudah kesi. Mudi biasa nak kena lumbar bar, nasu biasa ni, wanggaran kara biasa ni. Karena hundu masa kesatri agani tu, lama kesi amal berani, bahkan tu, bukan tegar ni. Esat indah ini, esat ganda sani, esat tu sangat familiar place. Lama lama buat cuci dia ni, lama comfort zone sani, lama tu nak kesi kuni indah ini. Ayuh dia mana, ada ni saat lama beratus ada. Wahai Kristus pun doa keusah, wahai keusah, nuliak dan neture, nuliak kesure, nuliak kesmoga dan neture, nuliak sahkan Israel ini, furibah sudah neture. Gerumun juga jadi berkas adem. Yesus nama saya dapatkan fesan itu nadi mutkai. Karena kami nadi mutjuru, karena abdi putan nak, karena saya ni perahu batera, barang tu kan hukum agak ani.
Awalnya dua dosa Kristus dua dosa dua bertonton manit manit bertonton orang kan sergani kan hundu mau kau dalam ini demi malik Yesus turun ke jara orang karam udah tidak jangan karam berbani malik dan jara orang ke bertonton dosa itu mula tera malik itu orang bertonton orang gay orang sen berani orang yang mampu ni macam apa pun lo beli jubah cara gani ro orang jubah seni dah orang tegani dah Garu bertuah ke sabani, nombor tak? Garu kokuma ke sabani, garu yosalim ke sabani, garu mana pun kuluma di sini, sana hundu ma di sini, kokuma ke sas, mana pun kulumas, walundu ma di sini, warta garamata sani, gara-gara ini sani tidak bagi bokhtan dari jarak berbanding. Walau pada toko yosalim itu, bandarlah cuma kan itu malay, kokuma dah itu, bandarlah cuma itu malay. Orang yang mampu Yesus ini garam beri tidak kutujuh Yesus dari sana kita cuba lagi. Orang sana dari kita cuba tu dia wan sana sangkan. Sehingga sana sahabat tu dia sendiri butuh masalah jendela itu malu diskusi ni main ni dekat cuba. Jadi nyar di mana Yesus sudah pada ini bukan fikir kita. Jero tu kau tu jereni ke nyakak karena jereni abdi bukan nam. Untuk makan buah, kita sih lupa dijuru. Untuk makan buah, kita lupa dijuru. Untuk makan ikan asin, kita tak kena asin. Hujan tak kena tanah. Jadi untuk makan dijuru. Ya, untuk kotoko, sekarang dia wakai orang ibu punya kerana orang desa. Ya, untuk kotoko, gampang dijuru. Nam negara ibu dan nanti dia muntah. Nam negara ayah kena naga aja ni. Ayah kena tutup mata aja ni. Kena abdi dijuru. Kalau pun sintan ni, tokuma kesas ni. Mana pun pulut manis bay, magala kesas bay, nama kita ras bay, nama dia dapat berbaris dengan tiga muka, bukan fikir dengan tiga muka. Jerenya kerana mahus, jerenya kerana bukan, jerenya kerana jibut dan nak kesa, yero ati dendu kan fikir jendemu, kan fikir jendemu Yesus Kristus. Amin. Ergawan kita fikir, ofisa di Kristus fikir jendemu dia, Emmanuel makasih. Yeronui abjibutan, yeronui koma kan untuk makan dah leter urut di ane ganen jeka kan? Entokor kor macam tu nabe aji uai kan? Kabel, beli memandin nanti hati puni, mandin nanti asal tu jitu kan? Macam apa kan? Tiko, bemo cakap aku mandi, kira itu muka. Eh, ini nua jadi demo. Hal sana kisah, hal kira ini abjibutan nanti, wakil tu fenol jadi. Isa, jubi saat ini memakai hundinu, walik sur pamer di kau beli juga. Isa dubbi saatin wanti hundinu dubbi rumah saatin dapatkan apa nanti wanwa kadirisnya. Isu matu mudu fee nama teh nu jering nama teh nu jenjap segala ni pun fenua beyo itu. Hal itu kan kes sana jiran ni wafat fee jalan kan itu dubba cukup. Warna geba bukan. Warna Isa ni abdi kita tadi syakani. Yesus jerom fesani jundem abdi sani hari surab amanti sani hari surab ibsan esat tamajosan demsi hari surab itu wajinin demi Yesus manbole yada cisutkan kabus segala abdi namu tu kabuiron negara bukan jerom negara abdi karena itu boftai suanah sini isu makanan bukan kerana ni makasan wajinin demu tu kejarakan. Gawat cut ke, hasil si cut ke, dubi sani lalu cut ke. Bertolak sahaja ni, barat ni sahaja ni, garu dubi ko budak tu dapat. Akhir fajut itu tu dapat. Isin dahgi nama itu ni, mata dahgi nama, samudra dahgi nama. Jadi contoh ko budak ni, malih ni, barat ni agari ru, kanan sani garu mak kanah berate. Kanah jalan dia fajut berbari garu. Jalan dia kedai sini jadi, jadi. Dubbi Kristus itu dapat. Untuk kerana ni demi tu jalan ni macam apa tak kena? Macam apa tak? Sehir musyrik. Macam apa tu rasa tak? Butuh masa Old Testament jenukan. Kapumu fakar kesan tu ayat susah dapat. Kapumu fakar fude jalan kena insut ke? Yerum itu dapat tu garansi ni kesan waktu kuat kuat aduh. Yesus daripun akan nubur boleh ni kena tani. Ingin ingin disisan, nuat jumbo di mana kita kotor dan mana salib tu kita bawa. Bible study cahala, Sunday worship cahala,
Jireenya sawaaq isu kana hundumaa caala isuma mataa isaa barbaada faarfannaa caala isa barbaada kadhannaa caala isa barbaada lallaba caala isa isuma barbaadan isaan yeroo isa argatanii fellowship isaana keessatti gooftaa yesuusaa buddeen fuudhee yeroo inni cabsu iji isaanii banama iji isaanii bakka buddeen cabetti iji isaanii banama bakka kiristoos eenyummaa isaa isaanitti mul'ise iji isaanii yeroo banamu garuu bilikiin isaanii ofirra galee ibsaan dhaabuudhaaf keessa isaanii dhiigate keessa isaanii hin aaree afur isaanii hin aaree karaa halkan yoo ta'u malee sagalee misiraachoo isaan sira qaban dhufee keessa isaaniitti haara'ee gara yerusaalem daldaluu sana deebi'an halkan sana deebi'anii jiru bartoota warra 11 fi namoota garaagaraa dubartoota sana wajjin warra iddoo tokko turan sana gara sana deebi'an jedhu kun lamaan. Dhaqaniitu seenaa isaaniitti mutukaan waan karaa ta'e hin argine yesuus ka'eera akka kana godhe nutti dubbate yeroo dubbatu keessa keenyaati akka abiddaa laphee keenya garaan keenya dubbachaa ture dubbiisaa munu teessu fide isa immoo gara mana keenyaatti waamne yeroo iji keenya baramuus argine immoo duraa deemu kanaaf deemne dhufne buloota kunuus argine irra isaanii dhugaa ootti jiru keessa warra mana cufatan sana keessa isaanis yarmu wajjin ta'anii bartoota 11 sana wajjin ta'anii utuu dhugaa ootti kiristoos immoo dhufi isaanii Nagaan isin misiraachuun warra qaban kanaan iyyuu nagaan isinii fatu nagaa isaanitti dhufteetu ilaa qonna tokko utuma inni nagaatti dubbatu utuma warri kaanis warri karaa Emmaawus deebi'an kun dubbii dhugaa kanatti malee amma ijji sodaatanii jiru yesuus mana cufamaa keessaan keenyan akkasumatti dhanna du'aa ka'uu isaa kana dhagni keenya akka kana ta'aa jedha Paawuloos dhagni du'aa ka'uu keenya barbaadu nus akka kana ta'aa jirtu hin qabne kiristoos yeroo inni dhufee nagaan isinii fatu qooda gammadanii jechana immoo sodaatanii jiru. Amma yaadi namaa isin sanatti deema jiru amma immoo ekiraadha kanaaf goosu yookiin ekiraan akka jirus beeku jira isaa biteedhaa fi akka ekiraan taan immoo itti mul'isuudhaaf immoo tokko dheen obsa gooftaa keenya obsee barsiisutti gahe an ekiraan itti bedee ilaalaa ekiraan fooniif lafee hin qabu ekiraan imajiinuma anaan garuu na ilaalaa kunoo hoonkoo kunoo lafee fidaan keessan naqa qabadhaa'e. Nagaa isa booddee mukottaa meeqatti godhaati na ilaalaa maaliifin the spiritual thing kun hubachuu dandeenya isaan ammas qaqqabatan barbaadan kottaa qaqqabadhaa anaa na ilaalaa. Erga isa qaqqabatanii gammachuudhaaf akkaataa isa wal'aalan naasuudhaaf gammachuu keessa sababa jiranii fi erga inni nagaan isinii fatoodheeti nyaata qabbeellee gaafate ammayyuu isaaniin kaalu gochuun jira ammayyuu gara karaa sirrii ammayyuu gara ilaalcha gaarii isaan nyaata qabbee ammayyuu karaa dhalli yaada nyaata nyaata qabduu nyaata kennanii isaan dura taa'ee beekaa nyaata beeluu qabaatee miti dhalli du'aa koo nyaata barbaadee miti garuu itti agarsiisudha amma akka ijoollee deebi'anii ta'aniiru barumsa waggaa sadii kiristoos jechuun erga deemanii booda teessee guddaa ammoo nyaata nyaate anaa. Saboonni dubbii isaatti nutti ka'e dubbicha yaadachiisutti ka'e maaliif yaadaan rakkatan mamiinis maaliif garaa keessan keessaa ka'ee jireenyu dubbiitti harka koo ilaalaa jirra isaa akka agarsiisee booddee yemmuu nasinii wajjin ture waa'ee kootiif seera musee macaafota raajotaa macaafota faarfannaa ammoo macaafota faarfannaa sitti dabale. Entire Old Testament keessatti waa'ee kootiif isa dubbatan isan isinitti dubbatan akka raawwatamu isinitti himee ture sana isa yaadannaa eegu gara sanatti isaan keessa akka isaan yaadataniif sammuu isaanii isaaniif bane maaliif hubannaa isaa bitamaniif sammuu isaanii bane akka isaan sagalee waaqayyoo isa barreeffamee jiru sana akka isaan hubataniif kiristoos guyyaa 40 du'aa ka'uu isaatiif gara waaqaan tolboo isaa gidduu guyyaa 40 jiraannu jedha dhugaas. Guyyaa 40 sana keessatti dinqiif dinqita garaagaraa saba baay'eetti lallabee saba uumaan kun wanti inni godhe garaa ergamootaa kana gara sagalee waaqayyootti galagalchuutu jira. Utuu dhagaanii aadaan isaanii aadaa dubbisuu aadaa sagalee waaqayyoo dhaga'uu aadaa lallaba dhaga'uu aadaa seera waaqayyoo kan sirriitti beeku keessaa dhufan
Gamu Nagaan warra galagala kan fuudhe sirriitti akka dubbii Waaqayyoo hubatanii gara sanatti isaan galagachuu jiru. Guyyaa hordamoota kana garaa isaanii gara sagalee Waaqayyootti geeddarutti ka'e, galagachuutti ka'e. Maal argee Gooftaan kanama kana gabaabaatti doubt, shakkii, unbelief, amantii dhabu kana gurguddaa isaan keessatti argina. Kana gurguddaa warra wajjiniin waggaa sadii caalaa deemaa ture, barsiisaa ture, macaafota kan uumamaa hunduma isaa keessatti barsiisaa ture, dinqiidhaaf dinqiidha garaa garaa gochaa ture. Warra kanatti dadhabe sababii ta'eedhaaf warra kanatti dubbachuudhaaf Gooftaan guyyoota 40 sana hojii caalaa inni godhe sana isaan qopheessuutti gahe. Yaada isaanii keessa waan jiru Luqaas gaafa nutti himu. Iddoo sadiitti tu chaalenjii godha Gooftaa Yesuus waa'ee daawwitii kana, waa'ee shakkuu isaanii. Iddoo sadiitti tokko gara atzatuun yookiin immoo iddoo hawaalaatti. Iddoo hawaalaatti dubartoonni ilaalanii akka abjuu ta'anii, dubartoonni hawaala banaa ilaalanii wal dhaalaniitu jiranii, waan godha wal dhaalaniitu. Awwaala banamaa arganii waan godhan waddaananiitu jiranii ergamaa Waaqayyootu dhufe maaliif jiraata dhugo keessa barbaaddus inni oka jira inni as hin jiru yaadadhaa utuu galiidhaa jirtanii isa innis itti hime jechuun remember the word of God, remember your Bible, achi keessa jiraatu isinitti dubbateera jedhanii ergamoonni kun lamaan dubartoota kana yaadachiisu isa booddee dubartoonni kun yaadatan jechuun maaliif shakkitaniis maaliif amantii dhabdaniis. Barreeffamee jira isinitti obarsi isinitti himee ture galiidhaatti immoo kan hundumaa isinitti himee ture yaadadhaa sanniittu isinii hojii jiru isinitti hime jedhanitti waldumoonni kun yeroo yaadatanii jedhan akkuma sanaan isaan gara ergamootaa warra kaan dhaqan sagalee misiraachuu kana himuudhaaf. Kanaaf ganama du'aa ka'u sana tokkoffaa warra dubartoota lafa hawaadaa jiran sana yaada isaanii shakkii isaanii waan godhu waldaalu. Isaanii kan sirreessuudhaaf jiru dhaqee Gooftaan karaa ergamoota isaatti dubbata warra kanatti yaadadhaa sagalee Waaqayyoo deebi'aa hin deebi'an akkuma sanaan. Lammaffaan kan inni chaalenjii godhu Gooftaan warra karaa Emmaawus irra jiran kan lakkoofsa 25 irratti Gooftaan akka kana jedhaan. Isin gowwoota akkamiitii? You foolish people. Waan raajunnu jedhan hundumaas amanuudhaaf yaadni garaa keessanii attam daagii attam daagiidha. Warra lamaan kana karaa kanarra deemutti jiran warra yaada mataa isaaniitiin deemutti ka'an kan warra isa baratan isa barsiisaa turan isa dhagaan isa beekan kan hundumaa lafa kaanii adeemaa jiran attam garaan keessa daagiidha. Isin gowwootonan you foolish maalii fedhe Gooftaan itti dubbachuutti ka'e isaanii simply maal jechuudha why don't you believe the scriptures. Dubbii Waaqayyoo isa barreeffame jiru maaliif hin amantanii fi maaliif daagii teessamuun keessan why are you so slow at heart. Maaliif garaan keessan akka kana ta'e. Yeroo Gooftaan macaafota macaafa Musee fi macaafota raajota hundumaa keessatti waa isaa sabbatu fuudhee isaanitti himuutti kenna. Yeroo isaanitti himee yaadni isaanii sirriitti hubatee jedhu isaanis hin galagalee deebi'anii eessatti deebi'u? Obboloota warra kaanitti himuu misiraachuu moo dubartoonni kanama akkuma sanaanii warra kaanitti himuu dhaqan? Obboloonni kun lamaanis bartoota warra kaanitti himuu dhaqan? Dubbiin Waaqayyoo lafan nama warra bu'u yeroo sagalee Waaqayyoo dhageenyu yeroo tokko tokko keessa keenya keessatti. Karaa addaatiin inni ishee amma dhagahu jirtu isheen dhagahu irraa jirtu. Hafuurri qulqulluun akkaataan ishee ibsuu fi akkaataan ishee ibsuudha. Hunduma keenya haala keessa jiru keessatti nuuf ibsa hafuurri qulqulluun. Yeroo tokko tokko faarfannaa dhumaa Gooftaan harka nattaa dubbatu. Harka mana Waaqayyoo mana sagadaa hin oolu. Nattaa dubbatu inni onlaayinii jirus harka taa'ee dhaggeeffatu harka nattaa dubbatu Gooftaan karaa Emmaawus irra jira karaa Dhuftan irra jira yookiin karaa faarfannaatti dubbata yookiin karaa dubbisa keessatti dubbata yookiin karaa kadhannaa keessa yookiin karaa lallabaa Gooftaan
Warna sabar badan tak kayu agamu menjadi susah. Bikin dalam karamu mau buftan itu lupa. Warna kena menjadi lupa di garansi sani ingin terami, yang sani ingin terami hindarian. Sadapa syakin ini ke samu sani ke seru jemu warna mana cuma tanita ansan ke sabar tu sana. Lepas susah demi sedih itu mau akan ada sani. Malih yadan rakatan. Malih yadan rakatan. Ipinah sangkai sejaran yadan argajara guftan. Soda sangkai sejaran argajara guftan. Sagali luga kamu. Dupic sangkai sejaran. Sagali pisaran cokap. Ijanis arganiu. Gau yadan dipacah sabi jarani. Galgar sang murake malih yadan dipatani. Mamnis malik karakisan kesa kesa ka. Why do doubts rise in your minds? Begitu, dubi wak ini ujar. Doubt ini okin mu syakini. Why Yesus okin? Why do aku sa okin kanamij? Syakit why segala wak ini ota osa itu muda dosa nak. Doa kan sahaja itu bawa tahu why bisa dapat. Dapat tahu tak bisa ni sini terlambat ni. Warna kerana yang masuk rejeran isen disini turut berarti isen cahaya majuru. Warna mana yang cukup dengan rejeran isen malif dia ada curut terdengar. Malif kerana isen kesa kungka amami. Sagale wakayu mamun, sagale wakayu syakun, malif isen kesa ka. Ibu kena sedar ini. Redo kami jurnal datang ini. Warna wakayu wakasmu. Warna sakanmu. Baru worship pun. Jadi ini nama doa kerana sahabat dia Davi. Hal mata kenya umfat jemur kisah doa minjir. Maka hawalasan hawal doa, hawala hawala ban minjir, hawala doa sangat kini still syakkan jalan. Malu kau fikir nak kesimpul dari itu lebih ringjir hati. Ya, abang kau balik itu doa kini ragu. Ya, garu jadi doa kesmiti. Garu kesmiti. Garu kerjaan apa kesmiti? Ya, cajer kamu. Mewarna, wanhun tu masa na warna tu kumana mana juga cukup dalam mana tu kumana kasa ni kisah bani. Nantar ini sunis, ini pun sunis nantar ini sunis nantar ini kalau mana boleh dia bilang. Jadi juga panas dan dapat agak unis malu unis baik unis dan nantar pun nantar ni. Jadi ni macam kamu untuk makin sama. Mau mana kini cukup dia tak pegi dia cukup nasi sila kau fikir ti karawan tu macam ini kini lah ni juru ini cukup ni sudah kisah. Misraat josana untuk makai sendiri, bofta cara aku rasa tu fikir, dan matu David malik dekat tu, malik dekat tu, bisa kan menunjuk malik dekat tu, malik syakin ya, cara kiki sakit kena David tu. Jero bahaya, namun dia juga satu bandi segala waktu itu nyanyi, segala waktu itu nyanyi, gambar sini jero, aku bofta itu macam ada doa nanti. Jero sana kampung apa ada banjiru, macam kota Raduta, macam kota Farfanna, macam kota Musi, Gudumma, Taku, Mohajju. Yesus Kristus isakan eroya ada cisu, malu tu dibaca tu jiran, nuhi segala waktu jangan Gudumma sana kampungan, gar-gar sah korban berlutut. Amin. Ergasa perlu diakan hubungan berapa. Barasi anak dan ini itu banyak ki jeron dan ini wajar nak kena sahaja. Itu banyak di kena nurbu. Nampi farfanna jalan. Nampi dubiwa ki jodoh tu buat tak tebi of te dek asan terbitum berapa. Barasi saya kata kamu lalu betul cuma dubiwa of te Yesus Kristus berubah tu kena nampi jeron. Harap ini Yesus Kristus Yohanes bukan naja kesan jeron nuang berbunda wahai Wahai kalisun tisa, nama kamu siapa? Jisai dapat sampaikan. Harap ada wahai sejernihnya barabara. Wahai fosanya cuk, wahai iga sahabu, wahai dubir berbunda ketika berada batu. Oh, nama cukup malas utara. Fonya tak menjadi. Lewat bank. Waktu masa akan hubungan berbarat. Barasa na, aku Paulus juga baru mana Paulus baru macuni Kristus ergan ni garawakat orbayo Kristus akan dalam te hamba ni dewe hut bangun ni jiran, barikasi juga baru mana.
Baru makan lagi segera ni so belum bertisun ni so barang lepas ni so barang kau wanggela berada wanggela berada hijau baru yang kasih kena beri cendera dalam tujuan makam Yesus yang orang kena guna tujuan. Kanavi jumbi se asih budani acih budani tinjiran dan tuntun lupicakan budiman dan akhiran nubuatan challenge anak sendiri rusakan. Namni one of it agak berubah lagi one orang jitu berada ke one of it agak berubah dua fakat itu isman dia ini pun masih kena kerap. Setan ni sekali wahai tuan asin cahaya beri, but the devil doesn't know the spiritual meaning of it. He kasa berapa? Karena isu beku nama Yesus itu falmatur isu beku ni kasa isir rasa beku. Anak isu ni mungkin nama isakan hafura bisa agak fajisnya kabar utar. Semua orang berpuasa karena kisah matu ke, syakji tu ke, syakji ni roka o. Bulan sa, warin berpuasa pun dubiwa ke yang orang gali pada negara ini. Sami serang dubiwa ke yang korata, inaga, itilah lama mah, itilah imbarsis, imbarat ada sahaja. Serawa ke yang serata wa ke yang macam apa negara ini orang negara ini. Agaaniru, bersizaniru, Yesus itu sam bersisera. Amma kalau samun sani kesa, syakki tu kan? Syakki gak bagel? Samunna manchukam itu ni mu understanding, mungkin mu hubanna ada, grafukam. Hubanna tu, samni ko sabi hubanna tapi badan ni wakai. My people are destroyed because of lack of knowledge. Sabi samunna manchukamu, wansa kene kuat kiyojut, bercura tak? Wanita kalau aku akan jodoh mungkin ada mimpuran ni setan yang muncul. Hujan setan, isma jannah tak kisah tidak kau dapat. Malu tak? Wakaiyo senang dami dapat, senih wanit dapat. Setan yang muda tak kerjai, akan hukumai niwar kerja. Did God really say? Jumpi cubu jumpi kufali hundu ni sejara isan ni sejak ni fajar sana jis. Ugman dua kerja. Kamu dua. Atas barasan nak abis sejak ni jis semua nama jodjus mali dan nanti ugman ini ni berrefun. Ugman ini nak kesini tak kes berrefun bunuh berubah refun. Kamu ni mau rosak jadi posisi ribut. Ugman ini ija jabiran mandun ija jabiran ini namun ni harta kerja dubatan bukan jumpi ada faham. Kukuma induat pada esa kerup bisa jangan tak esa tirosetan ni. Did God really say? Wah kayu kukuma jadi. Injosan aja tapi mancung berunggar gara-gara. Doa kau Yesus Kristus karena sabi nami kita mandi aurosis. Rakina kan kesibur. Orang pelontos yang rubber ni, orang pelontos yang ada kufitu, orang pelontos yang mud ada ada beres ni kan betul. Karena berubah yang Paulus panjang concerning this. Why can I not see? Why can I not see? Because we are daily to fitra. Allah sahim. Because why do I go Jesus? Why go Sah? Do I go Sah? Because shakti punca tu jelas. Abi dia barat koran kos segala gaman. Paulus irgasa sah sedura berkena pada shakti kos dia for nada termajda. Ejila angwanan bemu, wanan kuna tenisinif kena. Ini semua macam apa nukul kulon nak kerja aditi? Macam apa nukul kulon nak kerja aditi? Yesus tu era. Yesus awal mera, guyas dan sedua kamu mera macamun kulun akajen. That Jesus died according to the scriptures, that he was buried and rose on the third day according to the scriptures. Alam itu, angka segalin buah kayu. Malih syakki susah betul. Paulus bercakap angka segalin buah kayu ini nutih muti. Paulus kan jejak juga dosa nanti syakki amat tu tak ada terlalu betul. Orang perlu terus terlibat. Dubingnya, basicnya, wanto mungkin untuk usaha dewa kiyoti. Kanu ratun dohne hasun, kanu ratun dohne jiranmu. Wale doa sah doa kau sah. Wale kerennya sah kanu. Ila basicnya usaha dewa kiyoti. Wan ada nutup bibit. Wan modern science, technology nutup bibit. Nui wan wak ayu usaha dewa sah keset nutup bibit itu according to the scriptures. Jiran ni ada tu. Paulus baca cuci hati segala buat ayo pun manuali jirinya warahi aman ni tu tim manuali jirinya warah amanan ini. Macam ni kulun warah amanan ini.
Mana warna yang mana ni? Warna apa ni? Karajirinya, manualijirinya, sahaja itu usaha itu hidupkan. Bagiannya ada tu pun Paulus akan ada contoh sederhana khususnya lagi. Warna seksual moral. Namun ada jirinya yang disijiran. Namun ada jirinya cinta sajiran. Warna kasih jadi terurut warna kasih do not associate with the sexually immoral. Warna karanga intani, wanchi gaisa hujjata, warna kana wajini, warna kufenya kabagina, kana jichungu mwena kapaulusia, namo tol, kana jichungu wae namo to biyala hake sabiti. Yona kasa jete, biyala hake sabo kapu, biyala hake sabo warna kasi kote jira hatu, santu, ejitu, wanchi gaisa jira, mira nubabu, wafuchu, kono nilu kote jira, wapalika rakara wakasu kote jira, Wajarlah sahaja orang biarlah bagusnya. Paulus dan istri-istri bermain di luar luar dakesa. Omulesi omi omuleti mat ampun irati wama bi. Jireni cingasa akesinjiran tanan. Omidul ayu basen. Juna asosiat orang kesinjir. Jero sana muka bi. Jengkat binise. Wahai ibu muda dari jero sebodukan yang bodukan makan rasa pada malu fakar. Ibu mau wahai ibu kan. Eh wahai ibu muda dari. Lewat aje seteruah ke dubat musim terkait. Musim sambil puni akan apa kata tim lewat aje seteruah. Akan apa kata tim? Ani berkulur akan kau berkulur ke santan sebab kena dihimi. Mak aku turut diwawa mereka dubat tu. Mati cuci warna kita ini fakatina sebenarnya Israel. Warna kita sebenarnya Zambia ini fakatina. Warna apa tak ajar tak kena ane ini fakatina. Jangan pula kita seteruah kena berdes ini. Jirenya cinta sisa kesisa berjalan itu. Jiren polis itu pun wanisan jalan kan. Warna, warna bulu mati kesa. Instead warna bulu mati kesa. Ira, ira berubah berubah macam. Jirenya agak sedih. Warna kan anak tu sembrah balas itu. Isam warna biasa macam. Isin kampung kan anak tu sembrah disawi dengan mak abang tu sembrah jelas sawi dengan tapi akmal wanita kesi itu mesti be holy because I Jadi ini terlibat Paulus kalau semua kerana cepat dia warna protos itu semanis syakji itu, ya ada nama kita segala sahabat dia. Segala wah, ayo segala ini saya nak nisham pulau wah ini berarti pergi bunda. Segala ini saya harus cakap. Makin jauh kita di sini kita maraji itu betul betul. First Kings, motor tu saya berapa pun nak pesan jual kan. Raji kerana tu wah, ayo nama sahaja. Kena kita betul itu doa sahaja di raji bunda. Rajin puni, jero tak pernah ke waktu yang kene. Magana ada tu sana, hinyatin, hindugin, himpulin. Dubi sah dikene ni. Dubi sah pura nak itu, itu sah nak ye, itu arsa terubat. Ya itu arsa nak, mana itu arsa nak top up juta. Ya itu arsa sah nak jero bahu tu nunggu sah arke itu, apa nunggu cakar? Abang apa nunggu harke nunggu cakar cuma tu kogaya tu. Amar aja cuma malu tiu apa yang nak berlaku nak berdebu nak kisah debu betul kawan kau tiga diiti nyadu ti abang ini perlu nak begini jenar wakai ibu fthanet ni. Ergalu baru bercuma apa ni nyacun jendro kubun jendro magalakan sepuluh jendro buat jadi. Haras aku tidak benar ini. Namun jika rajin ulaman tu kau mau jahaya rajin ulaman tu kau mau amas ini bisu dapat rogo. Rajin ulama itu untuk memanjakan ini wahaiyo. Rajin ulama itu rajin semati. Acuh kesejarah ini mo wahaiyo ananti karena rajin satu pun itu dapat ini. Kira kira macam cuma galah beri utara berbicara beran. Lepas ni hari sahaja gue mau acuh turut berada ke raja baru sih jadi macam cuci ulama pun ana jadi macam cuci. Kau tu gay hingga nanti mau uti nyari uti bukit dewi nandak. Wahai nabi, tu bego lagi tu baru lemah ni. Udah ni nyakit, bishan mungkin bicara kesi himbulin nanti dia makan apa nanti. Oh, malam ni lah tu nama udara. An rajin makan kiri kiri. Wahai orang kemasa erke anak tu lupa deh. Nabi cukup bego kote. Tahu nyakit, mungkin hagalu tiga anak tu lupa deh. Itu rajin anak tu lupa nanti cut. Nanti coba, nanti pun nama udara rajin ada tu kehidupan hagal. Duka gede tahe nyadwa isyak kisah kejawab kita semua kumutur. Tahe nyade uge kisah juru
Waqayyo bar maraajicha sa sobaa kana namichi kun jedhe sababii dubbii koo salphise sababii isinitti hime fudhachuu dide abboota keetii wajjin iddoo awwaala isinitti hin awwaalamtu hinjoota kanaati akkasii jedhe Waaqayyo namichi galagale ayyaanni raajii sobaatiin sossobes hin jenneen namichi akka isaa filatee hin deeme akkuma Waaqayyo dubbatu dubbii koo salphifte raajii qodaas fudhadhee sannaqee dubbatte dubbatteetta garuummoo haafi isaan goone ati immoo achi nyaatiin hin dhugin bayyichaa sin jedhate garuu achi dhees sababi kanaatiif maal Waaqayyo yeroo tokko inni kun raajii sobaadhaati gowwoomfamuu isaa namicha kanaafi maal qabatu ilaalee ture keessi koo maal qabatu manichi kun hojii Waaqayyo deeme karaa dheeraa deeme maal qabatu ilaalee Waaqayyo dubbii koo salphifte kan waan dubbii koo salphifte sababi kanaatiif hin duutedha. Leenca tuutaalee ajjeesa namicha kana akkuma dubbatetti Waaqayyo isaa karaa sarara deemu turu leenci abbootteedhaan namicha kana rukutee hin ajjeese ilaala waan tokko harree isaarraa kufee du'eera namichi. Bakka kanatti immoo harreen isaa karaa bukkee dhaabbate. Iddoo kanaan immoo leencatu ciisa. Leenci foon argee, foon harree argate, nama du'e ciisu argate, dhiiga dhugne, foon isaa nyaanne, homaan goone, leenci isa jiru taa'a. Waaqayyo diraama fakkeessee waan baay'ee dubbachuutti gahe karaa kanaan afaan leenci isaa dhisichuuf harrettiin isa ittiin tolchuuf. Reeffi namichaas karaa bosanarra jira. Yeroo dheeraa booddee namni karaa darbu dhufee ilaaleetu warra magaalaatti bine. Raajichi nagas jedhu sun hin du'e karaatti du'e harreen bira jirti leenchis bira jira. Guyyaa saafaa leenchi beelaan nyaata argatee jira. Tumbuu ni qabu. Raajiin osoo baasaa natu dhaqee harree gara biraatti deellatee namichi iddoo sanaa fuudhee leenchis meeshaa isaa fi iddoo isaatti deebi'e namichi akkasitiin du'e. Maal jechuudha sababii dubbii koo salphifteef sirra gahaa jedhe Waaqayyo sababii dubbii koo salphifteef kanaaf yaadni seexanaa obboloonni amantoonni hardu jireenya isaanii keessatti dubbii Waaqayyoo akka shakkan dubbii Waaqayyoo akkuma namoota warra karaa Emmaus deeman akkuma barattoota warra mana cufatanii akkuma dubartoota nama hawaasaa sana akka dubbiin sun harkatti waan uumamu shakkan godha seexanni dubbicha namni shakkee jennaan immoo gara abaarsatti deemu. Dubbicha namni shakkee shakkuusaa bare gara waaqayyootti hin deebi'u taanaan kanaan booftees dhugaa deemi jara kan hundumaa deebisi dubartoota sanas hin deebisi warra karaa Emmaus hin deebisi warra mana cufatanis hin deebisi iddoo sanaa gara inni firfinni waaqayyoo fudhu. Dubbii waaqayyoo kana shakkuun eessaa taa masidhaa jennee waaqayyoo dhuguma jedhee isa jedhu seexan iddoo sanaa kaa'a. Kanaaf namni yaada mataa isaatiin wangeela hubachuu namni isa waaqayyoo jedhamise yaada mataa isaatiin gochuu. Namoonni maal jedhu kun amma deeru baay'ee wangeela kana akka abbaan itti hiikkateedha. Akka abbaan itti hiikkatee naa ta'e garuu disaastirii guddaa badii guddaa keessatti anis akka kanatti dhufetti anis akkasitti dhufetti anis yoo hiikkachuutti kaane maal badii dhuma deemu. Gooftaas maal jedhaa dubbiin anis nitti dubbadde maaloodhaa hafuura mee hafuuradhaa. Dubbiin anis nitti dubbadde kun hafuura jireenyas. So with all the Holy Spirit namni sagalee koo kan hubachuu hin danda'u. Kanaaf bartoonni yeroo jennaan yoo hundi bisitti wayyaa itti mee itti mee itti meetu zamoo gaafa itti bu'u kun hojii hundi isaan jedhee amma maal namni macaaf kana hin dhufadha naan galu jedhu naa jiraatu. Namni keessumatti immoo isaa seera maaloo seera maaloo jedhan kana gaafa dubbisu cuma isaan hojii hundi isaan naan galu naan jedhu yuunaan kan ta'u erga walisii wajjin jiru. Ergamoonni kiristoos warra dubbisaniitu naaf hin kennee warra jedhanii guutanii jiru. Kiristoos kanaafitu hafuura isaaniif erge hafuurichi immoo gara dhugaa hundumaatti isin geessa. Dubbiin asitti dubbadde kuni hafuura jireenyas hafuurichi isin barsiisa waan amma isinitti hime kana hundumaa immoo isiniif ibsa si yaadachiisa jireenya gooftaa yesuus jara kana gara karaatti deebise gara karaa sirrii gara karaa qajeelaatti. Karaa kamiin gara qajeelaatti deebisee sammuu isaanii isaaniif bane Waaqayyo sammuu keenya nuuf oolu isa lallaba dhageenyu miti isa baay'ee bistee qabaannu miti isa oollaa inni lallaba garaa garaa dhaggeeffannu miti
Wahakayo hara labbe kenye semu kenye nufaman. Amen. Tupi sana na kutuma takuwa nufumo hafuro kulkulun nuagetesu. Because without the Holy Spirit, namni majamu kulkulun leeri bayeka. Leeri bayeka. Kola kutimbake jenu bayeka. Kolbe nene wa historia kani lu. Namni hafuro kulkulun wa reo sakali wa majubesu historia kala aspektu masala. Yero kasita kanatae, yero karistimo kanatae, ama na humo dupisa ne, spiritual yero na lufi, yero na mchiru yero na mchiru sula lu, historia kani saumra. Yero Yesus bishanda ani tigetar Yesus jama ijaman ini historical aspect disadi meaning hafurukun hafuramu kambaru kara hafurukun kulun wasabi tegami hafurukun kulun yonu gargar tu bisa yorong rumayu bani tindra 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 Yesus tu bisa kanaka sagade sagana macahu kulukan imen Allah kira yusani kesati Itu masalah kabalis kesat itu dua ikan itu dah ikat khas bofta Yesus warna kerana dia manis warna dah bawa lagi dan warna mana cepat ada ikat khas kesat sani ti. Kesat kenyang gawai itu jero pun itu. Kesat kenyang irgawai itu. Irgawi ada fahamci. Ia nama tuh nujul lewat ayat. Kesat kenyang irgasa itu jero. Amin. Kesat kenyang butuh amali. Ergan itu berarti. Kesihnya ergaun gelati. Kesihnya ergan gelati. Kesihnya isakanam itu. Ergamot sana cahala muhar anak itu ayam lebih malih. Nutup afurok perlu nufe. Rasakanam itu. Namun cumi itu biasa dirokan adem. Mencuk bisa. Gawon bisa beku. Karena perbuas tergak afurok perlu. Tapi menam sana perbuas berani. Mantu bisa jitu kanam. Mantu bisa jenek. Wan tu pesaju tu balik hinubat naik ni, akak itu hinubat naik orang minaif sebalik, akak itu ban naik orang fokus kalau nafis sebalik. Boleh aku barah hamakis ni? I tell you truly, barah hamakis ni. Barah raja ni lugas, raja ni sobas. Barah ergan set anas walau macam saya dalam bentuk jukis. Barah raja ni kan ani lugas mah makai sujud ni ergan thani, wangir wangir entar lupa cutra ni. Jodoh kau kau tak mewang walik tinuf nego pada ni semua kayu anggar arasa jo. Semua kayu dufta semata deh. Macam apa tu masih? Macam apa tu raja tu? Macam apa tu barfana? Entar Old Testament. Isa kanan isi timi isa yadat tak. Jodoh kau tanya. Untuk masa barat, untuk masa ilalang, untuk masa nyata. Hari nam dek desa kau dewa kuyunya. Anak syakiran itu, kenapa itu kau bawa tu asinis? Karena dukar ini. Nampi macam ni, dalam bawa tu raja, bawa tu ini mereka mana ini kerana si macam ni dah jatuh berbalik, tak boleh berbalik mana? Macam dah kau tanggai. We don't need to travel. Esai tu. Kesusu macam ni pada macam dah kau tanggai. Macam tu kau. Esam itu lupa. Wahai kau ane nampi berbalik. Ijoan aku, ijoan aku. Ijoan kita. Wahai matanya, segala wahai. Wahai bukti Yesus baru kendali kerana kami karam segala sesuatu. Enyuma kita sebutnya, enyuma bukti Yesus Kristus sebutnya. Karena aku boleh takut merat rika di barat bukti Yesus. Jangan takkan bertolak sah. Warna kali segala datuan. Misra jutu lagi warna ganda jangan kena begitu. Dia bisa nak bawa di sini bisa. Karam abjutan nanti sini bisa. Bal-bal cuma di sasit basi. Arab fagodi orang lu gajikan. Namun bal-bal yang cuma sasit jeri. Namun karagat dah angko jerinya kastai. Angko gaillya kastai. Angko karana kastai. Utwam warga sakit jiru kastai. Nanti luka naik namun jatuh. Kauftan arnas karas tegas di karas satu sedih bisa galan ni perfidwa kayu foto. Amen. Karas satu sedih bisa kauftan. Lukas. Jorolah buat malu kita. Bapak mau panggil saya, bukannya tu kujar kami, nak kira apa? Akas sini sah, sejak kapan ilan le, Lukas bukannya tu koran worship kita, sejak kapan sah? Akhir umur Lukas, bukannya syantam katin nalar tani, mana kita worship kita nak kira apa? Doubtin semua kesabai, syakin semua kesabai. Samun banamir, ijib banamir, karahin tanggalan nak negara bukan tiada,
gara dubbii isaatti deebi'e sodaa keessaa ba'e balbalchufaa keessaa ba'anii amma kan hundumaa keessaa ba'anii iji isaanii baname amma yeroo dhabu kiristoos duwwaa amma yeroo dhabu kiristoos duwwaa yeroo dheeraa kan fudhatu malee gooftaatti piroosesii baangeessee keessa achiin gaafe dhagaanii roon gooftaa arganii roon gooftaa guyyaa afurtamman kana saba biraa wajjin isaan deddeebi'ee garaa isaanii banu ija isaanii banu sammuu isaanii banu biraan ga'ee guyyaa dhumaatu ga'e. Guyyaa dhumaa yeroo ga'u gooftaan amma mana cufaa keessaa isaan manse amma gara bakkeetti isaan geesse gara gaaraatti isaan geesse eebbisuutti ga'e. Utuu isaan eebbisuutti ka'u jiru kiristoos fudhatame oolu. Ilmi iddoo sana laataa utuu isaanii eebbisuutti jiru harka isaa bal'isee eebbisuutti jiru kiristoos isaan biraa fudhatame. Sababii naasu keessaa baanee sababii mana cufaa keessaa baanee sababii dhaqnee cufaa keessaa waan hundumaa cufaa keessaa karaa hin taane irraa sababii deebi'anii fi kiristoos yeroo fudhatamu maal godhaa jedha Lukaas maal jedhee nutti himaa ol fudhatame isaanis sagaduu fi sagadanii fi gammachuu guddaadhaan gara Yerusaalemitti deebi'an isaanis sagadanii fi fudhatameera amma sodaatanii deemeera misuus. Amma deebi'ee dhufti deebi'een akka guyyaa guutamaatti deddeebi'an ture amma deebi'ee reessus garuu isaan humnaan guutamanii isaan gammachuudhaan guutamanii sammuun isaanii namni sammuun isaa banana lafti qabne deebisan hin jiru sammuun isaanii baname kiliinii hundumaa hubatanii kanaaf yeroo inni bahu galateeffachuutti kaan achumatti isaan jilgeeffatanii waaqayyo isaanii galateeffachuutti kaan sagaduutti kaan worshipii jalqabu. Gadda keessaa baane dukkana keessaa baane. Saboonni Yerusaalemitti deebi'an Yerusaalemitti deebi'an hammumnaa warra qulqulluu waaqoffataan dhaan boffattanii sababeef Yerusaalemitti deebi'aniidha. Isa booddee gaafa hundumaas mana qulqullummaa keessatti maqaa waaqayyoo galateeffachaa turani. Mi'ameen sodaan hin darbu, shakkiin hin darbu, joonjiin hin darbu, qilleensa nasiifachi ta'u hin darbu. Naa dhaabatanii amma gargaarsa nama biraa barbaadan. Amma mootummaa Roomaa hangafoota lubootaa maaloo waan isaan sodaataniif. Amma isaan guutamaniiru isa gooftaan jedhee afur qulqulluun hamma dhufu duwwaatti eeguutti jiru humna kanaan itti gara waaqeffannaa dha. Lukaas jalqaba irratti waaqeffannaa dhaan jalqaba. Mana qulqullummaa keessatti iddoo qulqulluu qulqullootaa Zakkaariyaas namichi dhaabatee. Aarsaa yeroo dhiyeessu bakkee keessa amantoonni wal ga'anii worship isaa achi keessa jiru ergamaan waaqayyo dhufe Gabreel Zakkaariyaasitti dubbate amma dullooma kanatti they're worshiping and there is doubt. Zakkaariyaasitti dhufu Zakkaariyaas maal akka miti maali anoo waa ibsaa dubbata maal anoo. Akkasiitti kun akkamitti ta'uu danda'a sababii shakkiteef ani Gabreel dubbii waaqayyoo baadhee jira sababii dubbii waaqayyoo shakkiteef hammamtichi dhalatutti ati arabikee dubbatu hin darbamu ji'a ja'a boodammoo gara Maariyaam dhaqe Maariyaamitti dubbate Maariyaamis. Waa'ee ofiisiitiin dubbanne inni anoo dulloo maaliyaa tuma naaqoo dulloo tola kun akkamitti isheen immoo akkamitti ta'uu danda'a dubbiin kun gaaffii gaarii gaafatti afur qulqulluu sirra dhufaa akkas ta'a. Maariyaam akkas jette akkuma ati dubbatte irra hin deebiin yoo irra deebiin jecha tamma dubbatu yoo irra deebiin kan hin hambaleessan ta'a jechuus hin deebiin. Akkuma jettee haa ta'u hangarbittii gooftaati kan warri Elsaabeet bira dhaqxe nagaa Elsaabeetiin gaafatte nagaa ishee yeroo Elsaabeet bira ga'u Elsaabeet afur qulqulluudhaan guutame mucichi dhalate Yohaannis inni duudee ture inni dubbanne ture yeroo mucichi dhalate afur qulqulluudhaan guutame. Maariyaam nagaa gaafatte ofiis worshipii jechuudha.
chinge sabel Maryam manje na dayer kiti Lucas worshipin an waqi fanna lala Daud inisjer chakinisjer garu san ke sadda kamti akisundum tusirade ufe afro kulkulu kam godamani fat fanna gala tafar fatani waqi yo waqis uma sa tis modern te kristis Christos sambra olbay sanmo waqi yo waqis utkar Yawaka Yosu Bona Bike Uba Doof. Nami Kan Wanda Gifani is again a gun. One of them Halakis Juru Kisset, Halajurina Kisset, Halabia Lakisset, one kiss Juru Kanun Mat, one for Waka Yoga Kenya Fide, Eredebia, Eredebia, Lala Kissa Kisset, Jirinya Kenya to Marfan Kat, Jirinya go to Marfan Kat. Sawabi Kabun Potri, Sawabi Abdin Potri, Putuman Akon, Junja Jeramo, Akakamin Jeram, Utunawar Rua Ilal, Shaka Jeramo. Tunjuk bisa umna kabeza tau beru syaka jeramu utun wah mesu syaka jeramu utun bulu kekwa mentotau jenar kawal kabat defars wah mesu syaka jeramu besan jerah jerinya jerinya kau manfaatkan